Faayidaan biyyaalessaa birmadummaa biyya tokkoo nageenya lammiilee fi wabii guddina dinagdee hunda kan dabalatudha. Dhimmoonni kunneen qaama tokkoof yookiin paartii siyaasaa tokkoof qofa kan dhiifamu osoo hin taane utubaalee waloo lammiilee biyya tokkoo akka ta'e ni amanama. Faayidaan biyyaalessaa haala itti fayyadama lageenii irraa eegale abbummaa hulaa galaanaa mirkaneeffachuu fi birmadummaa biyyaa eegsisuu hunda kan dabalatudha. Galmoonni kunneen ajandaa paartii siyaasa tokkoo qofa waan hin taaneef sochiiwwan waltajjiiwwan addunyaatti taasifaman hunduu kanuma kan bu'uureffatanidha. የፖለቲካ ፍላጎትን ለይቶ ብሔራዊ ጥቅም ምንድነው የውስጥ ፍላጎት ምንድነው የውስጥ ጥያቄ ምንድነው ፌዲ ሲያሳ ፊ ፋይዳ ብያሌሳ አደባሰኒ ላሉዳን በከ ደገሩ ቀምኑት ደገሩን በከ ሞርሙ ቀምኑት አሞ ሞርሙኒ ደንደኛ ፋይዳ ብያሌሳ ረት ገሩ ለሚሊዮን ኢትዮጵያ ሁንዲ ደገሩ ቀቡ ፋይዳ ብያሌሳ ደገሩ ዲሱን ስሪነትን ፈካቱ amala namummaan akkasumas dirqama lammummaatti yoo ilaalamu akka hawaasaattis waan nama gaafachiisuudha. Adeemsa mootummaan faayidaa biyyaalessaa kabachiisuuf taasisu gaafii dhalootaa ta'uu hubachuun lammiileen haala caaseffama hawaasummaa kamiyyuu jala jiru deeggaruun murteessaadha. Milkaa'ina isaatiifis qooda nurraa eegamu baachuu qabna. በማንኛውም የህዝብ አደረጃጀት ያለ ማህበረሰብ በሙሉ ጥያቄውን መደገፍ ለስኬታማው የራሱን አበርክቶ ማበርከት አለበት ብዬ አስባለሁ። ሁላ ገላና ዳቦን ኢትዮጵያ ህርከቱማ ዲነግዴ ኦርዶፍሲሱ ቆፎ ሰው እንታኔ ብርመዱማ ብያስ ያዶ ኬሰ ከን ገልቼዳ ተታፊን ሁላ ገላና አርገቹ ኢትዮጵያ እግሬ ቶኮ ቶኮ ለሚሌ ከን ሙርቴስ ዋን ተኤፍ ጋፊን ኩን ዴቢ አካርገቱፍ ቶኩማን አባቹን ሙርቴሳ ከተኤስ ሂማሜራ ወሳኝ የሆኑ የሚባሉ ሸቀጦችንም ጭምር የሌላ ነገር ፖርት ተጠቅመን ነው የምናስገባው። ሸቀጦታ ሙርቴሶ ታኒ ሁንዳ ቡፈታ ብዮተ ብሮ ጋፈኔቲ ከን ብየ ኬሰ ገልቻ ጅሩ ከነ ጀቹን ናናው ሜሻሌቲን ባስኔ ገልችኑ ከነቲ ረኮን ነገኛው ሰው ሙደቴ ሚዳንኒ ሆርዶፍሲሱ ማለከቴ ትልማሙን ነማይን ራኪሱ ከናፉ ኩን ድመ ተርሲማዋ ኢትዮጵያ ያዶ ነገኛ ኬሰ ገልቹዳ ከነ ጀቹን ድሚ ነጋ ፊተስ ገቢ ኢትዮጵያ ጋፊ ኬሰ ገላ ጀቹዳ ህሊ አገሪቱ ሁሉና አደጋ አርገልቶ ሶሻል ባህር በርን አለማግኘት tattaaffiin Itoophiyaan hulaa galaanaa deebifachuuf taasisaa jirtu haala siyaasa naannawichaa kan jijjiiruu fi birmadummaa biyyaa itti fufiinsaan mirkaneessuuf kan dandeessisudha. የብሔራዊ ጥቅም ሲባል አንዱ አሁን እየተነሳ ያለው በእኛ ሀገር kana dura dhimmi hidha haaromsaa dhimma faayidaa biyyaa kabachiisuu ta'uun ka'aa ture. Akkuma beekamu dhimmi hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa siyaasa bishaanii qofa osoo hin taane dhimma dippiloomaasii, dhimma nageenyaa fi dhimma diinagdee waan ta'eefidha. Gaafin ulaa galaanaa Itoophiyaan amma dhiyeessaa jirtus kanarraa adda baheen ilaalamu. Gaafin ulaa galaanaa kun dhimma nageenyaa fi birmadummaa biyyaa itti fufsiisuu dhiisuti. Kanarratti garaagarummaan yaadaa fi siyaasaa kamiyyuu yoo jiraate garaagarummaa jiru cinaatti dhiisuun yaada tokkoon ejjannoo tokkoon dhaabbachuu irraa kan hafe filannoo biraa ni qabna jedheen yaadu. Gaafin kun yoo ta'e na milkeessa yoo dadhabame na dhiisa dhimma jedhamus miti. Akka biyyaatti yaaddoo nageenyaa diinagdee fi siyaasaa kan hordofsiise waan ta'eef dirqama deebii argachuu qabuudha. Ulaan galaanaa waan haaraa gaafachuu osoo hin taane bakka turretti deebi'uu qabnaadha. Kanaafuu dirqama deebii argachuu qaba. ሀገር የደህንነት ስጋት ሆኖብናል፣ እንደ ሀገር የኢኮኖሚ ስጋት ሆኖብናል፣ እንደ ሀገር የብዙ ነገር ስጋታችን ሆኗል። እንደ ሀገር አዲስ ነገር አለ መጠየቅ ነው ወደ ነበርንበት እንመለስ ነው ያልነው። ስለዚህ ማሳካት የግዴታ ነው። tattaaffiin kun walabummaa dinagdee mirkaneeffachuu qofa osoo hin taane Itoophiyaan bakka tarsiimawaa kanaan sadarkaa addunyaatti dhiibbaa uumuuf kan ishee dandeessisu akka ta'es ni amanama. Gaaffiin hulaa galaanaa Itoophiyaa egeree Itoophiyaaf boqonnaa ce'umsaa seena qabeessa akka ta'es ni amanama.